tetru malanjira ya galani malanjira chachab sinanya tetira aninjiru ya galani aninjiru buku tenanya tetru nyawamus omahi agane Fundura kanture adadure kamso baratiki sana barasatini so dungo kan kapsisi dukkan agar kuma sabsa hukuke sa wanjo tukukama dawita garsistu ada sababalla bekasi motota hada pamela mutalka doromo melato bilisuma hirrai sabab lami hada runesuma Hace ilmanama sanyi nama jaba ira gafari ro gote sobor ugaadhaaf qabsoofte haqa kee dubbatte yartuun boruun
kanaaf simitani namummaa irraa baquun bineensa ta'anii ajoo dhugaaf duute hiikuu saba namaa qaalii sobaaf taate haqaaf amanamaa dhiira leenca caalu sodaan kan si geenye qaree du'aa deemtee diinaaf kan hin teenye biyya abbaa koo jettee lubbuu kee kennite saba qabbaneessuuf kaatee ciniinnatte deebiin kee kanaaree haadhoo gaafa rakkoo soorgoo nutti ta'e kan kee kuni sookoo jaalala lapheen kee haadhoo caal araara keessi kee tasallee isa qaal bara rakkoo sana gaafa isa Somaalee fedhaa kootiif jedhee ofiif kan hin malle haadholii isaa waliin ilmaan kan dhoofse haaliman kaaroo waan isaan boochise silas yartuut gaarii nyaata yartuu si nyaatte kaa gantuun gabaaf kaate sammuun ishee sadaqaa itti madhugaa gootota akka keetiif kan akka ilma dhukii bakar waaree fa'eef hinoolu gaafachuun waan akka raawwatte gaaffitti toobsu maaloo jettee dhuftee geerarii itti madhu saba hidhaa baaste lubbuu kee kennitee fi biyya takaalamte jabaa gaafa rakkoo yaabbattuu farda kuttaa kutataa ilma dhiiraa kormoonneen sibiilaa ni ta'a seenaan kee seenaa dirmi nyaanne kakuu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne kakuu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne akkuma jecha kee tarree gootaa galte ni hirkatte malee jedhamte goota saqaxalee hacee anaa nyaatu dacheen biyya Amboo sitti haa salphattu. Ati sina nafso Oromoti kadase nadalo nidalu salmeta mirdada lanamati kadase nadalo nidalu gababli chawni garachalu kadase nadalo nidalu waidalu niduga kilawalu kadase nadalo nidalu Atindone ate atindone ate ilmonesa atio mujirta barukesa atindone ate ilmonesa atio mujirta barukesa Nanhima wae Inchalisu wade Ya acharungina Achil mahundisa Karoron sarmiye Goza kabadigi Nanhima Kabda sena chima Nanhima Kabda sena chima Atiko kapsa umata Atiko lugam kanda perte Atiko ojinuf kenire Anuya kulete Imboi oromia tia Imboi sore ko sore Imboi kumachadu kapra Inaftu kote Imboi udatu kotia Imboi apako mlesa Imboi undanan
haala kanaan faaruu qindeessanii nu dhiyeessaniiru baay'ee isaan galateeffannaa. Dhumarratti kennaa gabaabduu maatii Hacaaluutiif Dr. Taddasaan kan itti nuu kennan. Yoo ganamis nutti tola waan bareeddoo wayitan fakkaata. Kan yuunivarsiitiin Amboo qopheessedha. Waaw, baay'ee bareedduudha. Kana keenyan isaan irratti maxxanfatanii Hacee bara baraan achirratti argaa waffata bareedaa irratti waan qophaa'edha. Waan hedduu nama mararuudha. Arsanu kafalsan hunne keenya keessa